qabeenya qabnu sirnaan itti fayyadamuu hojjennee iyyummaa keessaa ba'uuf humna baratee ga'uumi qabaachuun murteessaadha jedhame. Barattoonni bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa bara kana qabxii olaanaa galmeessan beekamtii fi badhaasni isaaniif kennamee jira. Obbo Abbaa Duulaa Gammadaa walitti qabaa boordii waldaa misooma Oromiyaati. Sirna beekamtii fi badhaasaa kanarratti argamuun ergaa dabarsaniin hangarraatti biyyi keenya kadhaa keessaa ba'uu kan dadhabde qabeenya dhabuu keenyaan osoo hin taane barnoota dhabuudhaanii jedhan. Kanaafis barnoota irratti xiyyeeffanne yoo hojjenne kadhaa keessaa ba'uun salphaadha jedhan Obbo Abbaa Duulaa. Lafa qabnaa, bishaan qabnaa, albuuda qabnaa, qabeenya uumamaa hamman hin jedhamne qabnaa, garuummoo barnoota hin qabna. Saayinsiidhaan hin guddanne, hin cimne. Kan waan ta'eef biyyoota biraa fuuldura uumamneet warra booda keenya uuman booda dhaabbanneet isaan warra kadhannu taane hafne. Kana hunda keessaa boota hin dandeenyu barnoota irratti yoo xiyyeeffanne dhaloota naamusa qabu amantaa hojii qabu uumne duwwaadha. Akka Abbaan Duulaa jedhanitti jalqabbiin jiru guddaadha. Irruma caalaa immoo barattoonni qabxii olaanaa galmeessitan naamusaa fi kalaqa irratti xiyyeeffachuun yoo barattan biyyattii furmaata ni taatu jedhan. Asirratti barnoota yoo dabale biyya kanaaf utubaa cimaa ta'a. Hiyyummaa balleessa. Kadhaa keessaa nu baasa. Badhaadhinatti nu galcha. Biyya fuulduratti deemu dhaabbachuu hin dandeenye godha. Kanaaf barnoota irratti waan hojjetamaa jiruu fi milikkinna irra mul'achaatii jiru bor hunda keenyaa boonsaa dhaloota dhufummoo hiyyummaa keessaa baasee gara fuulduraatti oofa. Kanaaf warra irraa qabxii gaarii fiddan qabxii gaarii fiduu waan tokko ta'ee dirqamni keessan garuu guddaa akka ta'e beekuun gaariidha. Akaadaamiksiidhaan bu'aa akkanaa fide duwwaa hedduu hin ta'in naamusaan cimaa kalaqaanis cimaa ta'uun nurra jiraata. Kana goonan wanni hin jijjiiramne hin jiru hin jijjiirra. Wanni guddanne hin jiru hin guddisna. Kanaaf calqabbiin keenya kun guddaadha. Dr. Tolaa Bariisoo hoogganaa biiroo barnootaa Oromiyaati. Barattootaaf dhaamsa dabarsaniin yeroo qaaliitti qabxii qaalii waan galmeessitaniif isin gootaa jedhan. Bara qabxiin qaalii ta'e warra qabxii qaalii fiddanii jecha. Kanaaf isin jagna ulfaadhaa jechuun barbaada. Dr. Tolaan itti dabaluun kana booda kan isinirraa eegnu kalaqaa jedhan. Qabxii guddaa fiduu qofa osoo hin taane ga'umsa qabdan kanaan hawaasa keessaniif kalaqa akka gumaachitan isinirraa eegna jedhan. Yuunivarsiitii yoo galtan kan isinirraa nuti eegnu qabxii olaanaa meedaaliyaa qofa argachuu miti jechaa dha. Kan isinirraa eegnu kalaqa waa uumudha. Akka Dr. Akililuu Lammaafaa qoricha dhibee bilaarzayaaf argatan san argamsiisan san akka Profeesar Gabbisaa Ijjataafaa maashillaa iddoo roobni xiqqaan jirutti midhaan baay'ee argisiisuu danda'an kalaqan san Oromoon kalaqa guddaa isinirraa eeggata. Daayireektarri Waldaa Misooma Oromiyaa Obbo Dajanee Itichaa akka jedhanitti manni barumsaa bultii addaa Waldaa Misooma Oromiyaa lammii addunyaa kanarratti dorgomaa ta'e uumuun qulqullina barnootaa mirkaneessuuf hojjetaa jira jedhan. Manni barumsaa kun isaan alatti gaggeessitoota boru biyya kana baatanii deeman lammii guutuu ta'e lammii dorgomaa ta'e. Addunyaa kanarratti dorgomuu danda'u uumuu dandeenya jedhamee kaayyoolee guddaa kana qabateetiin kan biroo immoo miira wal dorgommii barataa barataa gidduu mana barumsaa gidduu aanaa fi aanaa gidduu godinaa fi godinaa gidduutti uumnee qulqullina barnootaa mirkaneessina inneetiin kan yaad waggootii 8 salgan darban kanatti kaayyoowwan guguddoo as keessatti kaawwanne arfan sun milkeessuu dandeenya. Bara kanas mana barumsaa bultii addaa Waldaa Misooma Oromiyaa irraa barattoonni 21 ta'an kanneen qabxii 600 ol fidan carraa barnootaa argatanii biyya alaatti akka barataniif taasifameera jedhan. Bara kana ijoolleen 600 ol fidan barataan 21 iskoolarshiippii ministeerri muummee keenya kennaniin ijoolleen 21 biyya Abuudaabii Dubaayi deemanii barnoota isaanii akka baratan. Ta'ee jira baga gammaddanii baga gammaneechuun barbaada. Dr. Biraanaa Masqalxannaa pirezidaantii Yuunivarsiitii Meetiroopoolitan Kotobeeti. Yoo cimtanii tattaafattanii yeroo keessan sirnaan fayyadamtan barnootni yuunivarsiitii fuula keessan dura jiru salphaadha jedhan. Salphaa kan inni ta'u yeroo keessan sirriitti fayyadamtanii kanarra galmeessitan caalaa galmeessuuf yoo tattaafattan cimaa kan inni ta'u waan irraa dhaabattanii yoo of dagattan waan irraa. Riqicha ceenusaati isiniif waan irraa hamilee keessan isiniif
Waldaan misooma Oromiyaa utubaa keessanii abdii keessan yoo cimtan badhaasa sachiis hin dhuunfattu. Badhaasa sachii dhuunfachuudhaaf akkuma addanatti cimtanii hojjettan cimtanii hojjechuu qabdu. Obbo Abbaabbuu Waaqoo bulchaan godina Shawaa Baas ergaa dabarsaniin kallattii hundaan Oromoon cimee yoo hojjete keessumaa immoo barnootaan cimnee yoo hojjenne Oromoo sadarkaa addunyaatti dorgomaa akka ta'u gochuun ni danda'ama. Kanaaf imaanaa guddaatu isinirra jira jedhan. Addunyaa irratti Oromoo dorgomaa godhuudhaaf kallattii hundaan teekinooloojiidhaanii fi akkaataa diinagdeen itti Oromoo danda'uuf hiyyummaa keessaan ittiin bahuu dandeenye dhaloota itti dhufu ijaaruudhaaf. Dhaloota maarratti hojjechuun barbaachisaadha. Barattoota qabxii olaanaa 600 ol fidaniif badhaasni qarshii 40,000 fi meedaaliyaa akkasumas waraqaa ragaan kan kenname yoo ta'u kanneen qabxii 500 hanga 600 fidaniif ammoo qarshii 20,000 fi meedaaliyaa akkasumas waraqaa ragaan kenname jira. Abbaan qabeenyaa yuunivarsiitii Arraambee obbo Fayyisaa Araarsaa barattoota lama kanneen qabxii olaanaa keessumaa barataa qabxii olaanaa 652 fidee fi barattuu shamarranii keessaa qabxii olaanaa 637 galmeessite tokkoon tokkoon isaaniif qarshii 100,000 gumaachanii jiru. Barattoota qabxii olaanaa fiduun badhaasa argatan kanneen dubbisneen badhaasni irra nuuf kenname nuuf imaanaadha caalatti akka hojjennu nu taasisas jedhanii jiru. Kun badhaasa qofa osoo hin ta'in adaraadha. Adaraa gara fuulduraadha. Waan ta'eef isas si fuudhannee galmaan geenya. Badhaasni irra nu kenname baay'ee jajjabina guddaa nu kenna. Nu qofaayyuu miti ijoollee nu booda jiran waan kana laalanii daran qabxii olaanaa akka galmeessanii jajjabaatan jajjabina guddaa ta'a maaliif dhamaatiin kee dhamaatee na bu'a akkasii fidee immoo itti badhaafamtu baay'ee si jajjabeessaa gara fuulduraattis akka cimsitee hojjettu si gataa isa gaateef baay'ee gammanneerra.